Goftatol kafattu Fora qulqullu Bidda fora Yesus Abbaan hojiisi Ani garuu dadhabaan garbichi kee ka'ee dhaabadheera fuula saba kee Abbaan hojiisi kadhadhe Abbaan hojiisi ilaala boorsen dalabashee bala baradiinas keela baradiyaata dukkanatu jireenya keera sokka hiyyumatu nama tokko fura Waaqayyo ganama kana hidhaa namaa kuta Waaqayyo ganama kana dhukkubati baattee dhufte sikiyaa baqalaa nanna keetu bilisa ba'a dhiiga olichaan miiccattee baataa baadho kataa mul'ataa sirraa lafadhaa namni tokko iyyaanarraa lafadhaa jedha gatii bayi rakkisaa kee gatii bayi dhukkuba dhokataa gatii bayi dhukkuba mul'ataa gatii bayi fuula qulqulluu dheebodhaa ofirratti dheebodhaa waama rabassandalabashila baradanamas keelevaniyaa oh hallelujah Rila bajena mama sila kandola baradana bajena maradina bodiabos Redele bejene meskila baradana mandala boradana mas sebele beradana mandia Yar Waaqayyo Rilatias Kevano Rabalaba Genemes Sandalvana Radalabo Shelera Denamanda Yar Kawakayo Faisun Ikun Gargarun Lafakasun olchun kanket Iyya birmanna dhabeefsitu birmata sagodaanni sananna namaa kee akutuu danda'utu madaa namaaf fayyina namaaf hiikamsa kennuu kan danda'utu si Waaqayyoodha oo radaskee lavana radabashee balabaradiyanas kenda yaadka fayyisu Waaqayyo Yaarka olchu Waaqayyo Arki kalee haaraa sii gaxxamu dhufeera Arki garaacha haaraa sii gaxxamu dhufeera Arki onni haaraa sii gaxxamu dhufeera Arki tiruu haaraa sii gaxxamu dhufeera Namati yaaddoftuuf fagoo irraa fayya Namati yaaddoftuuf haleluuyaa baadho kataati baattee dhufte sirraa lafadhaa Hixaa keetu kan namoota baay'ee kee fuudhama namni tokko namni hamani akka dhufetti hin ba'uuyee Shalarada semandola barabalas keela baradiyaata hin baatu akka dhufteetti meeroo kana harka keessan kana akka nama billaadha waa ciruutti ciraamee ofirraa gad Cira nadukaatti fuftuudha fuula tokko ifadhaa ofirraa nadukaatti fuftu na nyaachaatti fuftu eebba koo qabaatti fuftu nagaa koo saamaatti fuftu milkaa'ina koo xaxaatti fuftu ittiin fuftu na wajjin ittiin fuftu mana koo wajjin ittiin fuftu gada ofirraa fuudhaati hafuurri nama hidhee garaa namaa walaallammii godheeru tokko jira Garan nama wala lammi taanaan immoo kadhachuun namatti hin tolu la boossan dalaba sheela baradii la boodiyaas laajjinitti hin fuftoodha ciraan jedhu ofirraa cira piliis ofirraa dabas shiila baradabas baba diyaabo perra balabas kiila barada namandele berada la boodiyaanas cira ofirraachi gadi Cira ofirraachi gadi
dhukkuba, hiyyuma, rakkina, gadadoo, gadda, isa mana kee rakkise, isa gaa'ela kee rakkise, isa hojii kee rakkise, isa abjuu kee rakkise, isa hafuura kee rakkise, isa foon kee rakkise, isa bara kee rakkise, isa guyyaa kee rakkise, isa umurii kee rakkise, isa namummaa kee rakkise, isa qalbii kee rakkise. Ciraachi gad ofirraa. Ciraachi gadi. Shaalaa dabada kimandoo. Waan lubbuu qabu nanna namaa kee deemee nama nyaatu lafadha. Lafadha. Ciraa. Xinqolaa mataarraa. Xinqolaa mataarraa. Qoricha biddeeni jingalaatti gale. Afura asmaatii. Afura qaalluu. Afura sirbaa. Afura ejjaa. Dhokatee kan hojjetu. Mul'atee kan hojjetu. Ciraa. Collummaan hin dhokatu. Waa argeeran. Leetas keela borra basheela radiamantoo. Riita ladas keela vaniyamoo radaboos. Hin dhokatu kettiin waa argeeran. Harka kee kaasi ciri. Milkooftu namaan jedha. Eebba namaa qabeera. Sammuu namaatti xaxameera. Gogaa namaatti hidhameera. Afura namaatti qabateera. Eebba namaa nyaata. Milkaa'ina namaa nyaata. Hin milkooftu namaan jedha. Kiisii namaa abaareera. Kaayyoof karoora namaa abaareera. Namna manu tokko yoo jiraate harka wal gaafatu. Dhiiga walichaatiin amaa jireenya kee gadammaa kaase sirraa adda baaseera. Mana kee irraa adda baaseera. Bara kee irraa adda baaseera. Afuura kee irraa adda baaseera. Foon kee irraa adda baaseera. Namummaa kee irraa adda baaseera. Sirraa adda baaseera. Dhukkubsachaa kan dhuftan fayyaa. Hidhaftanii kan dhuftan ammaa kaasaa hiikamaa. Kan amantan lafti siniif haa bari'u. Ola banama shela barados kela baniata. Namoonni nama yaaddoftan anasiisii kana dhafa goora namni siifa bayyu. Hidhaa harka kee miilla kee hojii kee gaa'ila kee afuura kee irra jiru hiikeera. Hidhaa namummaa kee irra jiru hiikeera. Hidhaa abjuu kee irra jiru hiikeera. Namni tokko iyyaa harka kee keessarraa fadha hidhaan koo hiikameera hidhaa. Dabala. Amanteettaa hiikeera hiikkatu hidhaan kee. Hidhaan gaa'ila kee irra jiru. Hidhaan hojii kee irra jiru. Hidhaan mul'ata kee irra jiru. Hiikeera hiikkatu. Dhibamaa kan dhuftan fayyaa. Amma irraatti hojjetta milkaa'u kana dadhabde gidduu kana milkaa'i. Gidduu kana daboon eebbaa sitti haadacha'u. Daboo eebbaa gara hojii kee, gara mana kee, gara gaa'ila kee, gara afuura kee, gara foon keetti dachaaseera. Waan abjuun mul'ata kee nyaatu dhayeera ammaa kaase. Waan si nyaatu dhayeera ammaa kaase. Abjuu hamaa sirraa dhayeera. Karoora hamaa sirraa dhayeera. Ameen jala daawurree warra abbaa ergaa obbeettu. Abjuu hamaa sirraa dhayeera. Waan si jalaa hidhames waan sirkatti rakase irraa kaasee sii mi'eesseera. Waan si jalaa hidhame irraa kaasee sii fiikeera. Siif haa ta'u galanni qaa Yesuusiin ameen. Noora. Haleluuyaa. Ameen. Yesuus gooftaa. Ilaa asuma ta'a warri kennaaf dhuftanii isiniin kadha zayitii kadhataatiin. Zayitii godhaa fidaa meechi. Fidi meelaqee eebba siifa fidi waaqayyo. Ameen. Haleluuyaa. Kottu mi'a. Yesuus gooftaadha.
siin kadhadha saasa'u jaarsolii jinaa sa'uu dandeessa raajii wanta taasiftu hin jiru garuu siin kadham Yesuus gooftaa fayyi maqaa Yesuusiin deeni gadhiisi deeni guutummaa nama isaa gadhiisi maqaa Yesuus hojjetaa Waaqayyootiin hafuura kee baasee lolan bakkeetti dabalee sanumaa du'e masikiyaa ilaali gajjaduuf jedhu gajjadal jedhuuf kee ilaalan Jiru. Keessa jiru. Wanta ayyaana sitti hir'isu wayii sitti darbatameera ji'a lamaas hafuura kee dadhabsiisa kadhachuu dadhabda waaqeffachuu dadhabda digala waldaa irraa si ittisa dhugaa moo soba Dhugaa. ayyaana kadhataa sitti hir'isa nuffii sitti abbooma beektaa garuu jaallattee feetee miti waan akkasii godhun beekta kadhattee uufuu dadhabaa turte yeroo wayii garuu amma wanta diyyattuu sirkaadhaa gidduutti kottu dafii sii dabalama ayyaana warra amantan isa duukaa eegamaa abidda uffadhu irraa kaasi dhiiga walichaatiin abidda uffadhu ameen galateeffadhaa fi gooftaa wayi si keera ammadhaan amma waan si dhukkubaatu jira laal dhugaadha Dhugaa. waan tokkoyyuu taa'e kottoos asuma guddaa kana kottu taa'e ameen mee ka'e dhaabadhu obboleessaati dafi kottu sagantaa bal'aa dura gooyedha yeroo gabaabaan sinii kadhadhaa dhiiga Yesuus Kiristoosiin yeroo nasiisii kadhadhu kan bofti amaan simaan asitti si maraachuu fedhu aduu nama si jala ajjeesuu kan barbaadu qaalluun qe'ee keessan qabeera seexanni bara durii afurri du'aa achi haadha ajjeesee si maraachuu kan barbaadu afura maraatummaa garaa lafaa kee kan awwaalame akaakayyuu sadaffaarraa kan dhufe arra sirraan lafaandhaa harkatti qaba mucaa kanatti asii afura isa maraachuu fagoorraa immoo afura haadha isaa ajjeesuu barbaadu jira innuntu nagaan qabu si dhiiga walichaatiin somba kee kanarraa waa nama sirraa addaa ba'eera maqaa Yesuus gooftaatiin na ilaali nagaan siif haa ta'u Ameen. ameen Ameen. eessatti dhukkubsachaa yaa dhukkubsachaa Maazariin kiyya. Qe'eedha. qe'een keessan eessa An kiyya ginda baratte. ginda baratti simaan iyyuu yeroo tokko argansuu si dhowwa si waraana qoma kana jala somba keen nyaatamee dhumaadhaan argee namni atammatu mana kee miidhattee ilaalamtee qoricha sii laatu kana somba keen nyaatamee dhumaadha saambaan kee kun rukutamaadha Yesuus gooftaadha ameen Ameen. kana qofa miti ati kadhachuu hin dandeessu ofii kee kadhachuu hin dandeessu